akka waatti immoo akka karaa biraatiin deemte tarii jennuu barbaaddeennaan of see dadhabee baafachuu dadhabee deemees waan akkanaa. Koppiliingii 5,600 godhaa malee hin boo'inaa pilees komentiin hin banaaye. Waanuma akkanaa fakkeenyaaf shakkiima waan akkanaatiif wal caqacaqaa jirra mataa wal dhukkubsaa jirra erga walitti dhufne erga ji'a kanaatiif bakka tokko walii galaan jirru rakkoo guddaa keessa jirra waanuma tiin eenyu taate wallaallee jedhee akka sanatti natti himee ture erga natti himee immoo ammoo sanaan booddee immoo dheengaddaawwan majarreetti wal laban hin beeku kaleessa malee dheengadda immoo naguma kana nuunaa taa'aa dhaqee jireenya na jibbisiisaa jira ciqiin namaa takka tokko mataa na fixaa jira jedhee haa taa'aa dhaqee guyyaa yoon diqqata du'ee jedhe ijoolleedhaanii anuma tofachee hin barbaadinaa jedhaa dhaqee achi ka'ee immoo dhiisee kalasii immoo maraatte mo'aati qoota akkanaa akkamitti qoofta jedhanii ijoolleen itti ka'anii erga ijoolleen itti ka'anii immoo dhiisee ka'ee guyyaa kana kottuu ijoollee obboleessi naannoo sana jira waan ta'eef obboleessi kottuu haashaa godhinnaan inni fufuu jedhe inni fuun nan dadhabaaraa jedhe inni fuun nan dadhabaarannaan achumaan dhiisee obboleessi qophaa fi haashaa godhe ollaa jira jechuudha haashaa godhe. Qoy si gaafadha. Ati siifi mucaan sun lafarra wal beeytanii? Anaa mucaan wal bira jirra. Anaaf inni erga walitti baane ji'a lama geenye. Qoy bakkuma dalagaatu waliin dalaydanii siifi inni bakka dalagaa? Bakka dalagaa wal argu wajjin dalanna torbeerraa guyyaa sadiirraa wal argine duraan immoo uffata tokko keessa bulaatu. Dalagaan kan kootii kan isaa kan nam tokkooti. Yoo na dalagaan jiraate na bira dhufee dalaga. Dalagaan na bira hin jiraanne na bira dhaqeen dalaga. Mucaan kun rakkoo qaamaa takka rakkoo sammuu ni qabaa duraan akka jirutti. Rakkoo sammuu dhiitiiti quraana isaa kitaaba qara'uu malee jechuudha yoo abbaan fedhe eenyuun ta'u takkaa miidiyaa irratti ol bahee kan namaan loluun miidiyaa danda'an qabu inni quraana qaraa gitee quraana irraa bahee jedhe daa'imni warratti naanaasaa dalagaa isaa dalagachuu malee yoo ta'e jette si waraanuun siin jedhe bara. Okay, akkamitti du'e amma maaliif fakkeessa? Amma sababuma loliisa ammarraan ka'e sababa loliisa ammarraan ka'e. Onnee hedduu koo tolseen himee guutak. Okay, Uzeefaa qiyya amma mucaan akkamitti du'e mee akkamitti fajjeese? Mucaan akka inni fajjeese akkuma ammaa kanarratti fakkeenyaaf utuma haataa cikicikii kana dadhabee bakka godaaneera bakka asichi jedhee ijoo ammuma kanaan isiidhaanis haataa wal dhabbiin jidduu kanarratti haataan dheerata dur ittiin haasa'u kana gabaabsaa fiddee gara biraa ilaaluu jammartee erguma ittiin dubbii kanaa jammarte jechuudhaanis kanarraan ka'ee jechuudha ijoolleedhaan bakka guyyaa qalladaa dhaqee yoo fajjeese jedhe anuma jedhee ijoolleetti barreessaa dhaqee ammas immoo gulgala dhaqee dawwalee ka'ee galgala kana garee wayiidhee ka'ee garii sana keessaa ba'anii ta'an dhaqanii tarii aarii salgii wayii dhatte intadde kun salgii dhattee namma ta'an dhokkobe salgii ergasii natti akkam salgii kana naqanii irratti wal lolan fakkaata salgii dhattee tarii suuraa namaa irratti kan suuraa namaan argine kan namni jedhaa lola. Tarii suuraa nama isa siin sirbitu sirba dhagaye sirba soorii gadhiifatteet kan salgii gadhiifatteet erga sirba gadhiifattee immoo suuraa namaatii wajjin kaatee jechuu dhageenya erga siin sirba sana irratti kan sa'aatii tokko booddee isiittuu dawwaleela halkan sa'aatii tokko booddee dhaqee of ajjeesee jechuudha. Inni dhaqee of ajjeese mana isaa keessa nan beeku bakkeen inni iddoo hin nan beeku akka inni itti iddoo hin nan beeku warri soba jedhaa jiru du'eera. Kan du'u dhiisee obboleetii wajjin yeroo wajjin garaa dhalate itti dawwallee dhaqiiti mucaan jiraachuu wallaalle oonlaayinii irraa badee dhaqii ilaalennaan dhaqanii oonlaayinii irra ilaalanii dhaqee gizeen qaamaan bira ga'u du'ee jira. Du'aa isaa gizee dhaqee ol qabee raajin isaa wajjin qaba jennaan haramee dhaqee jechuudha madaraa keessaa fuudhe. Erga inni dhaqee madaraa keessaa fuudhe wajjin qabamanii mana hidhaa gale. Amma asirratti gaa amma asirra naabsi. Mataan urkubsaa. Okay asirra naabsi. Amma inni maaliin fajjeese? Inni kana fajjeese balbala namni gadi ba'u barrii istiraa tokkoo fi gurfaataa tokko jidduu kana mana dambaa arabaa tokko jira isa sana toffannise. Okay haada lubbutti jechuudha. Haadhaan finyoodhaan jaarkaanii yookiin immoo qodaa horiidhaa babatee itti tolfannise. Dachaa lamaan akka inni cinni ta'uu akka inni gadi hin gallakkifne. Subhanallah. La ilaha illallah. Tayyib amma duusaa ragaa maal qabdan isin du'aa isaa ijaan agartanii? Du'aa haramni kan kootiif haramni isaa tokko qaamaan an dalagaarraa sababa isaa bahee dalagaa biraarra. Ati ijaan agartee ati eegana jiru. An akkamittan ijaan arga shortaa dhufee fuudhee nama majjuudhaa shortaa akkamitti dhufee fuudhee akkamittan naqee arga. Ergani du'e mana isaa irratti kennaa isaa cufe. Atiin boo'inaa komentii piliis warra komentiin boo'inaa guutakka dhiisaa komentii isin irraan cufa. Qooyi ammaa laal uzee kiyya qulqulleessaa deemnaa. Waalaikum salaam. Ijoolleen biraallee nammas galaa piraankiidhaa gurbaan ni jira oduu komentii. Mana kanaafis sirrii miti waan ta'eef. Mee qooyi guutakka gurbaan. Qoyo guutakka gurbaan nama dubbachaa jirtu kun naabsi. Amma ijoolleen ol galcha kuni warra diimaa afaan gurbaan nama dubbate kunii fi kasiigala maam kadiyoo kuni wanni kun piraankiidhaa sobeechaa jiranii. Ati amma eega saayiba taatee biyyaanis takka taatanii guddinaanis tokko taatanii huccuu takka wajjin uffatanii dalagaafis walitti dhiyeenya keessa jiraattan. Mucaan kun sa'a meeqa du'e akkamitti du'e eega du'e hoo eessa dhaqee
mee nutti himsi mee ati maal agartee jechuun amma akka saahiba naannoo tokko wajjin jiratanitti duuba mucaa kana haqiiqatan ragaa natti qabdu maali takkaa wanni itti namannu maali. Tokko fara ganan qabu obboleetti tiruu wajjiniin nyaatanii dhuganii akkuma nama tokko hojjetu damman jira waa tokko hin jiru. Nuyi dawwalee guyyaa baay'ee jedhee warraan sitta bal'atu jedhee warraan sagalee deeme tokko jedhe. Erga warraan sagalee qabee deeme warra sagalee qabee deeme ka'ee warraan sagalee qabee deeme Onni hotu ol seeni hadu bidii seetii alaa soba ol seeni hotu sitti argu jira bar ol seeni hotu natti bakka itti soba hayyee. Erga achumaan erbolee garee wayirratti sagalee qabee deeme erga garee sagalee qabee dhaqee ilaali jennan dhaqee ilaali. Gurbaan dhaqee ni ilaalu du'ee jira. Obboleessa dhaqee asii fachi fuudhee orgufee dadhabee du'ee jira narkaa jedhee achuma keessatti erga ni du'e achumaan utuu ni du'e achi keessa ba'u ijoolleen natti manneen amanuu dideen ijoollee ollaa erge ijoolleen ollaa kunoo du'eera kunoo mormi isaa kunoo itti kameera fi suuraa isaa duraanii ni qabdaati suuraa isaa duraanii ni qabdaa tarii saayiba suuraa waliin kaatan ta'eef tasallee haa ta'u ta'isaa ta'e biraa ni qabdaa ammati. Uzaifa qoy medii maa kutak Uzaifa na dhagoo jirtaa? Uzaifa Abo komentii sinirraa cufa bakka eega jiddan boo eega disuu jiddan boo'ichi warningii fidaa vaayiraal manaa gatte keessa sagalee mucaa kanatu kan dhagamne godhaa dhiisa ono laal. Okay kun siif isaa? Nin qaba. Mee qoy shabakaa keetii mee qoy guuta akka isaa baasu. Komentiin hin cufa wallahi osii booda akka gochi barreessi. Shabakaa keetii qoy suuraan sirriitti mul'anne haa mul'attu tuma dhiise akkasuma taa'e. Jala baanee qaba. Qoy eeyyee guuta akka suuraan hin mul'anne sirriitti haa mul'attu. Gaay suuraan mul'achaa hin jirtu misin bira amma akka inni mul'atti. Eeyyuu kun amma ni mul'ata. Okay mee amma mucaan kun kami amma? Mucaan kami ati kami? Ana jalatti baasee jira. Jara keenya eega jedhan komentii isin irraa hin cufaa taaptaappii koppiliingii kuma kudhan faa galchaa kuma shan kuma jaha koppiliingii godhaa hundi keessan yoo dhugumatti naatoo namaa qabaattanii yuuti isaa isin gaddisiise koppiliingii sheerii godhaati intala sanis hatta haadhaa fi abbaa mucaa kanaattis haadhaa fi abbaa intala saniitis intaluma saniihu saayibban intala saniitis warra Duubaay keessaatis warra Saawudii keessaatis barbaannee waliin baafna malee as gala bo'uun keessan qofti formaata isaaf hin ta'u yoo dhugumatti naatoo namummaa qabaattan koppiliingii godhaa sheer godhaa namaan isin injii kana barbaada namni intala sana beektan namni intala sana dhiyaatan faamilii isiitis faamilii mucaallee beektan hootaati ol seenaa waan isin beektaniif waan isin bira jira natti hima waliin taaneetti sagalee taanee fi akka inni itti du'e du'uusaa immoo abbaa dhaqee fuudhee bakka amma inni jiru qoyoo gutak du'uusaa eega du'ee booda bakka shabakaan qabdu jeefa na dhagaan jirtu na dhagaan jirtu gutak qobsi shabakaan qabu waan isin gechaa dhageeffadhaa mucaan kun akkamitti du'e yoom du'e eessa jira amma inni du'e sanoo akkamitti fuunee biyya galchinee awwaallaadha maatiitti akkamitti geessinaadha malee haasawaa deemuu qofti furmaatan qabu. Ati qabu sun isa. Waan akka garaa nama nyaataa uzeefaa kee shabakaan qabdu shabakaa sirreeffadhu gutakka shabakaa sirreeffadhu ol deebi'e. Warra sirri girtan namta kalleen hin booyinaa koomentiin hin cufaa yoo isin boochan koomentiin hin cufaan namta kalleen hin booyinaa koppiliingi sheer taaptaappii qofa godhaa malee boo'uu dhiisaa boo'uun furmaatan qabu. Yoo xiqqaate du'aa mucaa sanii bakka inni jiru sanii fuunee akkamitti galchinee awwaalla akkamitti gargaaraadha. Faamiliin isaa akkamitti mucaa sana argatee biyya galfatee awwaallatee sabraadha wanni guddaan amma. Haasawaniituma iyyaniituma deemuun qofti faayidaan qabu. Mee warri mucaan ni jira jettan kun hootaa ol seenaati akka inni itti jiru natti himaaga. Bara mucaan ni jiraa qofaa miti jara keenya. Okay. Mee diimaa maal jettee meeti? Uzeefaa ol deebii takka takka barreessee osoo giraatti shabakaa sirreeffadha. Mee mucaan ni jira jettaati akkami jira? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee. Waalaikumsalam. Mucaan akka inni itti jiru. Mucaan kun. Kottu bahara ol seen. Ayyee amma laal dabbaal jedhage mucaan kun dhugaadha hinaafadhaaf ajandaa kana uumee ni jira mucaan akka itti jiru qaba. Eessa jira? Mucaan dhokatee kararraa maqe malee hin duunee sagaleeyyattu jira amma kale har'a guyyaa irratti waraabaa oolanii beeki caalaan faantillee miciyyoollee fidanii. Okay. Achuma keessa ijoolleen informaationa agartee warri informaationa dhugaa qabu mucaan kararraa maqee silkii isaas cufatee agartee
akka miciyyoon sun agartee harka isaatti deebituuf miciyyoon dhimma jana agartee aarii keessa waan seeneef innillee waan san uumate malee ni jiraa jan. Okay. Me ol seenaa kottaa warri waan kana beektan haqaimaa kottaati. Takka takkatti haqaimaa. Yoo nama jiru immoo inni du'e geettanii akkasii muudinuu qabattan naatinish. Wallaahi waliin dif. Bulchiti wal geesse jechuudha. Obboleessoo maatii bari. Dabbal salaamu alaikum xaafaanuu kennu. Mee qoy fayyeen turaa dubbattu fayyee maal jette? Sammuu isaa si yaadu anaaf bar maatii tokko kanatti akkas jettu maal si godhadhee akkas yaade bar nama sammuu qabu kan biyyatti himame kan abbaan jiru obboleessaa wajjin kan danaasaan darbe jechuudha. Bar nama sammuu qabu nama dhalaa tokkoof kana yaadu sitti hin fakkaatu. Ati ilmoo gurguddatu bar gadi bal'isi yaadu. Duunsaa qabatama fayyee. Muti birraa kaasa guutak. Anaaf nama jireenya tokkooti. Anaaf nama ollaa tokko. Anaaf nama wajjin nyaannee jiraannu. Garuu mucaan kun wallaahi obbilaa addunyaa irra hin jiru. Maaliif obboleessi kan wajjin jiru osoo silkii keessa ruuti kan naqee achittiyee achirraa fuudhee obboleessi danaasaa fannoo gadi buufate osoon silkii keessa ruuti malee silkii keessaa hin jirra. Ofii ijaan arguu yoo dhabnes birarra bara kennetti illee qabatama qaba. Haramni illee hin jirti bar haramni baay'ee dubbataaru. Ati kana gadi yaadi ilaale ishee. Okay. Adda darbe malee waa tokko rakkoon qaba. Okay hayyee mee isin amma gaa warri mucaan jira jettan kun okay mee diima jiraachuu isaa maal beektaati hayyee? Biyya Arabaa laala amma wanni takka wanni beekuu qabdu dabbaal kiyya. Biyya Arabaa kana keessatti dhugaadha nama du'e namni itti dhiyaatuu hin danda'uu jaan ni jira ni beektaatis. Okay. Garuu dhiini kan kee foon obboleessi kee fakkeenyaaf obboleessi kan kee kun dhimmi fedhe yoo du'e wajjin duuta malee irraa ni deema. Akkasii miti bara ati amma jiraachuu isaa ragaa maal qabdaa dama gaafin kiyyaan sanatti deebina rakkoo miti. Ragaan dhageeffadhu gaa mucaan ijoolleen sun amma ijoolleen mucaan ni jireettu kun sagalee takka mucaan ni du'e yoo riyyuu kun amma sagalee takka sagalee Arabaatiif sagalee isaaniitis mucaa suuraa mucaa du'allee fiduu dadhabaniiti mucaan dhokatee akka jiru mirkanaa'ee jechuudha. Akkam jechuudha mee qoyoo guutaa kan mutti naa qabadhu mee dubbatu girtu kun. Aboon soobinaati lubbuu namaatiin hin taphatinaati yoo jiraate mucaa akka inni itti jiru ragaa fida yoo du'e immoo akka inni du'e ragaa fida. Firaankiin lubbuu namaatiin. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Oh, waalaikum salaam. Dabbal. Amma maal Dabbal nama mee qoyoo intala dubbatu amma godhatu. Mee dubbisin dalatana. Nama hedduu post godhaa ture jechuudha garuu akka wallahi Allahu allaalami waan jiru nutti fakkaatu maaliif keessaan dubbisnee naaniin ijoollee shamarranii jechuudha ajandaa fi fooloo fi nuun jettee turte jechuudha. Guyyaa irratti. Kanaaf wanni kun an akka laalutti soba natti fakkaata. Dabbal mucaan kun yoo dhugumaan kan jiru. Yoo garuu qabatama yoo ta'e sagalee arabtootaatii fi ammallee deebi'ee fi Isin sama yaadu maa sooti. Afaan keessa nurraa qabaa koo yaaqni. Aboon bilisummaa sodaadhaati lubbuu namaatiin mee qoyoo guutak mee qoyoo tolseen barentoo mee qoyoo guutak argadhiitiin jira kun nama qoyoo ilma barentoo kolseen ilma barentoo maa kolseen guutak. Naabsa akkasumatti guutak isin dinuu. Olseen ilma barentoo ilma barentoo Bo? Yes. Video bani be? Videoon qabu gurbaan kutee jira fi fajjeese nama fi fajjeese dantaa isaati bakka video bani gurbaan na birgire te comment godhaa turte obboleessa kiyyaati nama guddaadha mee? Bakka biyyee nyaate dantaa isaati nama fi fajjeese maaltu nun ga'e biyyee nyaatee jira dantaa isaati. Abo kottu gabbii hoola kottu biyoogi hoolaa dayyuusa akkanaa kana laalan mala. Ooyime hoolaa akkana ooyime gutak hoolaa akkanaa kana gowwaa akkanaa kanaatu asirraa afaan bana. Na bira jira na galchi jettee comment godhaan turre dayyuusichi. Maal aboo dirree kana maayimin baga du'e jaa kun diqaalaan osoo obboleettii isaas keessa jirtu. Wallahi diqaalaadha kun. Ish. Aboo dhala rahmatan qabne rahmata bisin irraa hafuudhu wallahi laazim. Dabbal mucaan kun yoo dhugumaan kaduu taate miyyoo tana bakka isin jirtuun beekaa safara isin galtuun beekaa antanumaan jira. Intala ni beeytaati qoy. Intala ni beekee safara kiyya jirti shaarjaa lafa. Okay asuman naa obsi hayya asuman dhaabbatu ati ijoollee isaati. Ijoollee harargee lixaa. Harargee taatee intalti jimmaa akkamitti beeyta? Nin beeka safara kiyya na wal beeyna. Lakkoofsi ni qabdaa? Lakkoofsi nin qabee. Ay era naa dawwale gaa ammaan tana sargadheetiin jiraawi maashaallah akkana kanaan barbaada. Fayyaa naa da'i era naa dawwale. Kunoo dubbiin dhuftee qoyaa inuu isin fagoo yaatanii era naa dawwale.
Ollaa guddisaa gurbaa kana. Irannaa warri muddiraa ollaa guddisaa gurbaa kana please. Gurbaa kana ollaa baasaa. Baasi. Ollaa guddisaa gurbaa kana. Kunoo dubbiin dhuftee hoo. Tana barbaannaa mee. Baasi lakkoofsisi. Nabasi was. Dawwal ijji warra simaddi jiruun. Hojii namoota fi dabballi si barbaada laayifii. Maqaan SA Bareedduu ollaa darbi gurbaa kana wanta biratti mana kana lama naa godhe. Waan du'e beeyna isaa sirraa qabnu godhanii kunni du'e jaa kunni jire jaa akkuma hobaasu dadhabne gammaan tanatti. No qoy. Ana biratti ana bira godhuu dandeessu isaa. Ana maal danda'amu akkami? Akkas. Nama biraa gootee ayyee rakkoon qabachuu naadis. Ayyee. Okay lakkoofsa baaftee? Abbaasuutiin jiraaf. Okay ayyee. Guys koppilingi share godhaa ammallee hundi keessanuu. Takkaani jira takkaani du'e yoo du'e immoo bakka itti du'e saa inni du'e viidiyoo takkaa'u suuraa nama dhaqeessachii fuudhee nama tallaajaa kaa'ee takka barbaan lubbuu namaatiin qoosaan piraankiin takkaa'u naganni akkanaa hin jiru tokko lammaffaa yoo jiraate hoo waan inni waan kana dalageef bakka amma inni jiru maal yaadee waan kana godhe kajoo walitti deemnee tan mallee adda baafna malee hedduu eettaniituma boocaniituma iyyatanii yoo du'e wallaahi nama mataa kiyyarraa kaasee yoo tallaajaa arabaa jiraate tallaajaa arabaa sanii akka inni fuudhamu godhee gargaaramee maallaqa walitti buufnee biyya galchinee maatiin sun harka isaatiin awwaallatee akka inni sabruuni goonaa jechuudha. Yoo jiraate immoo inni kun yakkamaadha. Kun akka inni jiran jenne obboleettiin isaa as keessa jirti nu bira asii ba'uu jirti. Obboleettiin as keessa jirtu gaafa wannoo namallee ni dabbara. Kanaaf obsaa taragaaggaa warri soba gettanis warri dhugeettanis obsaa. Anaa isin hin jee obsaa. Fayyee ni jirtaa? Gurbaa sanaa deemsaa gurbaa ammaa qo'isan. Qo'i uzee ifaa sii miti obboleettiin dubbisaa qo'i qo'i. Okay. Fayyee ni jirtaati? Ni jira. Okay. Yoo mucaan kun jiraate hoo? Wallaahi hin jiru. Anaaf hin jiru. Isiniif jira. Wallaahi hin jiru. Ati maal siidha inni? Aniif inni akka obbolaa tokkooti maatii warri isaa abbaa isaa jechuudha. Anaaf hin deemanii kiyya. Nu bakka tokko jiraanna bar. Nama yoo alaalatti wal beene miidiyaatti wal beene miti. Nu nama jireenya bakka tokko jiraatu. Garuu osoo jiraate maatiin kee biyyaa dawwalee achi as nan gaafatu. Biyya hin jiru mucaan. Jaratu jiraachise. Jarri fooloodhaa jedhanii sammuun jaraa hin xaafu bar. Nama sammuun hin dalanne jira. Okay, haadhaa fi abbaan dhaganii hima dubbii kana? Biyya himame maa mucaa obboleessaa wajjin hidhaa danaasaa wajjin obboleessi deeme akkam biyya namamne ree. Okay ayyee. Qo'i amma nama tokkoon dubbisaa akkasuma naa ture gaaguu takka amma fayyaa naa dhiyaati. Onnee koo tegettu mee nagaa jirta akkami? Jira debbaa lakkin fayyaa. Mucaan inni jiraa jechaa turte mee ragaa maal qabda jiraachuu mucaa kanaatiif? Ani viidiyoo sadiin argee ijoolleen piraankiidhaan waan intala faana walloolee ture. Ijoollee kam tokko na jaa? Maal akka isheen jettuu fi kana dalage malee jira jedhanii viidiyoolee eenyu kan fooloo narraa qabu deemee sheerisni godha. Viidiyoo sadii arganii qabatamaa kan ijoolleen. No viidiyoodhaa miti ijoollee sanaaf dura hindeessaa ammatti ijoollee biraan kireettee viidiyoo waraabde san. Ijoolleen ani fooloo itti qaba malee bilbilam namna hin qabu garuu ijoolleen immoo pirankii dalagee waan isheen jettu laaluuf malee. Ijoolleen sana sirri. Suudii jiran isaan. Ijoolleen viidiyoo reeddisummoo. Ijoolleen waachi bakkuma tokko jiranii pirankii dalagee muccinta lafaana wal abdee qabuyyuu wanta isheen jettu laaluu fi waan akka kanaa pirankii dalage malee hin duune jira. Maaliif ittiin fooloof naannattu jedhanii. Okay, qo'i gaamma qo'i asirra naabsi. Qo'i gutak. Ati ijoollee isaatti gifti. Aloo? Anama waa'ee gandummaarra hin jiru. Ani kan hin jiru. No. Iddoo dhaloota keetiitti si gaafadhe sister dhiifama. Eessa dhalatte? Ani wallaggaan. Okay, si giraatama? Ani Dubaay jira. Intala tana ni beektaa? Ani hin beeku. Mucaa'oo? Mucaa sin beeku ani suurumaan argee ishees kalee laayivii. Okay, ijoollee viidiyoo waraabde sanoo? Warra viidiyoo waraabee soba jiru sanoo? Ijoollee isaanii kanuma fooloo walitti qabna kanumatti hin beeka malee keessa namna wal hin beeknu. Okay, amma ijoollee sanaaf dura hindeessaa?
Ani fiduun danda'u viidiyoo isaanii garuu jira sheer isinii godha viidiyoo isaanii irratti haasa'an. Ati immoo inni mucaan kun ni jira jettee komentii godhaa turtee fi fiiduu namni waraabessan agartee malee waan biraa beektaa? Viidiyoon jira darbe immoo piraankiidha jedhanii kaleellee laayivii irratti yeroo intalli boosu baay'een ijoollee itti kolfaa turan. Sister waan si gaafa dadhiifama akkaan jee tokkoffaa intalallee hin beektu lammaffaa gurbaallee hin beektu sadaffaa ijoollee fiiduu waraabdellee hin beektu ati fiiduu immoo piraankii dhageettu tiktook irra deemtu agarteessa. Ijoollee ani walitti dhufeenya akkas hin beeku malee ijoollee akkasii jiranii fooloo walitti qabnaa faamilii kootiin hin beeka. Eegaa addanaa baase kaatiin talawee beektaa laa giftiiti jira. Noon talaan beekwan. Ayyee gurbaa qoyee dubbata mucaa du'aa kana wayii beektaa de. Isaan hin beeku. Okay ijoollee fiiduu waraabdisan qoyee kutaa qabuleessa kiyya kan morseenti. Ijoollee fiiduu waraabdisan wayii beektaa? Isaaniin dhaqeen itti barreessin gaafadha seera qabeessan. Okay itti barreessi sheer itti naa godhi takka beennaa fi deemu maantana ijoollee san. Ayyee taate. Okay giftiiti jira. Tan Warri koomentii immoo afaan hin banniin akkanumaan. Komentii dhiisi haa deemu komentii dhiisi dura ijoollee fi dibbeen uura qabda dhokottu nageema loltisiinis yaa rabbi. Okay fuhe. Qoy mee dabbaale waan siin jedhu dabbaan yeroo tokko carraanaa kenne yeroo tokko carraanaa kenne. Fayyeenis ni beeka amma haaya mee dubbadhu fayyee. Haasaa warra miidiyaa kanaa hin fudhatin hunda ol galchiteen gaafatin warra qabatama kan ula uzeefiin kunis nama bira tureera anis nama bira tureera. Mucaa kanaa wajjin turte taate. Wajjin ture. Okay. Mucaan fayyee jirtu kunillee ijoollee biyyaati yoo silaalee quba dhabdee akka biyyaa bu'amaa roo. Artii warra miidiyaa hin duune hin jira jedhu kana dhiisi. Barqinyaa mucaan du'eera. Sigalee? Eessa du'e? Amma wannati fu'ee eessa du'e? Mucaan asitti du'e Suuditti. Suudii bakka tam? Suudii Riyaad bakka Guuyyaa jedhamu tokkotti du'e. Akkamitti fajjeesse ayyee? Akka itti fajjeese akkuma uzeefin amma jedhee kaa'utu mucaan of ajjeese. Harkuma isaatiin funyoodha ammoo? Akkuma isaatiin of ajjeese. Sababni du'a isaa hoo maali? Sababni du'a isaa akkuma mucaan amma jedhee himaaru mucaan uzeefin dhugaa hime sababa intalaati. Wallabdee haadha manaa wajjin qabuuf fajjeesse? Wallabdee haadha manaatii wajjin qabu. Anaaf inni nama ollaa tokkotu daqiiqaa shan hin ga'u manni keenya walitti. Okay ayyee okay qoy gaayyee asuma dhaabbadhu. Mucaa siif inni ollaa tokko waliin jiraatan ka du'e sana ati du'a isaa ijaan agarte? Du'a isaa namni ijaan argin jiru. Du'a isaa kan arge obboleessa. Obboleessa tiruu garaa tokko ba'an. Okay cuma dhaabbadhu ayyee. Mucaan kun saa meeqatti fajjeesse? Guyyaa mool meeqatti? Yaa guyyaa mool kan jechuu fedheeti. Mucaan halkan fajjeesse. Du'aan isaa eessi? Kan du'aan argame ganama sa'a lamarratti. Amma du'aan isaa eessi? Du'aan isaa amma firijii jira. Du'aan isaa firijii jira bakka inni jiru Guuyyaa ta'e magaalaa Riyaadii ta'e hin barree malee. Eenyu firijii kaaye? Du'aan fuudhameera. Araba kan. Okay. Du'a isaa amma ergiteenyaa namni du'a qoy namni du'a mucaa kanaa ijaan lafatti argee dhufee natti himuu danda'u kakachuu danda'u eenyu? Kakachuu danda'u obboleessi immoo sababa inni du'a wajjin qabameef obboleessa. Arabni jira. Sigalee araba du'a wajjin fuudhe obboleessaaf araba fuudhe du'a. Okay kana goonu gamma. Qoy uzee faqee yogu tak tokkoffaa du'a mucaa kanaa namni argee obboleessa isaa? Obboleessa. Ayyee lammaffaa du'a mucaa kanallee kachi kaasi arabaa fi obboleessa isaa? Mootummaadha obboleessa araba. Okay walii galla rakkoon qabu. Amma du'a mucaa kanaatti qaamni argee fi mucaa kanaas bakka inni jiru qaamni beeku obboleessa qofa. Obboleessa qofa? Okay isin eessaa dhageessan du'a mucaa kanaa? Kan nuti dhageenye mucaan horraasuu obboleessatu dhaqee bilbilaan akkuma mucaan amma jettu mucaan kuni bilbilaan mucaan isa ni wawwaatu dhageenyeti achi booda eenyu waywaata? Arabni isaa dhufee fuudhe.